Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune warra amantaa biraas akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii jajjabaattuu bakka jiraattanii bakka nagaan maratti rabbii fayyaa nagaa sana godhu isiniin jecha. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota koo wallaahi laazim hedduu isinirraa badee jira dhiifama wallaahi ani hin beeku waansa. Bakka miidhuma kana na jibbisiise isiniin jedha. Irruma seenuu na jibbisiise waan ta'e wallaahi laazim wallaahi kanaan dura jechuudha. Wallaahi dhugaa dubbachuu fi kanaan duraan wallaahi viidiyoo yeroo sadii yoon akkam ta'e immoo yeroo tokko guyyaatti gadhiifachuun oolu. Gadhiisaatuma ture jechuudha duraan. Wallaahi ani maal akka ta'e hin beeku. Amma immoo bakka na jibbisiise olumatti ba'uun na jibbisiise bakka bilbiluma kana yoo na jibbisiise wallaahi laazim isiniin jedha. Egaa obboleeyyan kiyya wallaahi maal jechuu barbaadeetanii warreen wallaahi biyya namaa keessa osoo jirtanuu walitti shira jaaddanii walitti shira xaxxanii maallaqa namaa kana nyaattan wallaahi rabbiin isin hin dhiisin dhugaa rabbi. Maallaqni namaa wallaahi hadhallee si haa gammachiisu malee hadhallee ittiin nyaadhu malee hadhallee ittiin dibadhu bareedi malee hadhallee ittiin uffadhu malee wallaahi abadan dafqi namaa achis hin baasu achis hin butu gonkumaayyuu. Maaliif keessaa keessatti namni biyya namaa dhufee beeku namni biyya namaa keessa jiru shira walirratti xaxee karaa dallaalummaas haa ta'u karaa kamiyyuu haa ta'u jechuudha. Namni biyya namaa keessa osoo jiru tokkoon akkuma jara Dubaay sana sinfida jedhee maallaqa jechuudha. Akkaataa dallaalummaatiin maallaqa walirraa nyaatee maallaqootanii maal fiddanii abbaan fedheyyuun harkaa fuudhuu hin danda'u jettanii miidiyaa kanarratti dubbachuun wallaahi garuu hin dandeessan. Maallaqoota namni maallaqoodha jechuun hin dandeessan garuu rabbiin himimmaan hiyyeessaa lafan bu'u jechuudha. Tokkoon si kottoofachiisee ol si deebisuu danda'a. Si shalalchuu danda'a, si jaamsuu danda'a, si micciiruu danda'a. Dhukkuba ati hin beekne rabbiin sitti buusuu danda'a. Maaliif dafqa namaa keessatti wallaahi maallaqni namaa jechuudha. Keessaa keessatti maallaqni namaa baay'ee ulfaata. Haqni namaa baay'ee ulfaata. Fakkeenyaaf namni tokko akka safara keenyaatti jechuudha. Wallaahi amma fakkeenyaaf namni baadiyyaatti walirraa liqeeffatee yookaan walirraa liqeeffatee fudhatee sa'aatii jedhe sana yookaan ji'a ta'u yookaan ji'a lamaa ta'uu hanga waliif beellaman sana walirraa liqeeffatanii waliif deebisuun uuma jiru jechuudha. Amma fakkeenyaaf nam tokko birrii nama liqeeffatee yoo ka'e amriin rabbiitti dhufee osoo hin awwaalamin yookaan maatiin beekuu danda'a yookaan maatiin hin beekne ta'a duddubbaan birrii namarraa liqeeffachuu danda'a. Dhalaas haa ta'u dhiiras haa ta'u abbaa fedhayyuu haa ta'u jechuudha. Osoo hin awwaalamin maal jedhama wal gahamee jechuudha. Namni ebeluu kanarraa maallaqa qabdanu himaa hammumaa yookaan immoo dhiifama namni godhus namni afootu lillaa jedhus hin jira. Namni immoo ani maallaqa irraan qabaa
Ani dhiisuu hin danda'u akka maatiin naaf kaffalu jedhee achirratti hima jechuudha. Maatiin abbaa du'e sana irraa kaffala jechuudha. Yoo lafallee gurguruu ta'e irraa kaffala jechuudha. Maaliif maallaqni namaa abadan qabrii keessa sin ciibsu. Maa duudeen ta'in duudee sana maan ta'in yoo abbaan sun afootu jedhee fi kalas dhiisee fi jedhee yoo dhiise malee afootu yoo jedheen malee maallaqni jechuudha abadan. Fakkeenyaaf yoo amma nama hin beekne irraa liqeeffattanii yookaan namni sun isin harkaa bade yookaan jedhe maqaa abbaa sanaatiin illee dabarsitanii sadaqaa kennuu yookaan masgiida gargaaru usuma namni sun isin harkaa bade fakkeenyaaf bilbilli kaarrabuu hin danda'a lakkoofsi nama harkaa baduu danda'a mitiree. Waa hedduutu jira bilbilli yookaan cabootu jira bishaan keessa diingatan nama harkaa bahu lakkoofsi nama harkaa baduu danda'a jechuudha fakkeenyaaf. Zabana kana immoo namni iyyuu badee hin badu maaliif sooshaal miidiyaan kun bal'atee akkasii nama akkana harkaan birrii akkasitti fuudhee yookaan jechuudha. Lakkoofsi kana duraa akkas ta'e jedhamee sooshaal miidiyaa kanarratti ol bahamee dubbatamuu hin danda'a. Kun immoo adiidhuma kana jechuudha. Nama harkaa nyaatee maal fiddan ani Oromoo miti ani Maarree miti jechuun wallaahi rabbiin biratti illee gaarii miti garuu hadhaa ittiin nyaatta ittiin dhugda ittiin zannatta bishaan gaarii dhugda asiira gaarii nyaata gaarii nyaatta jechuudha. Garuu haqni hiyyeessaa haqqi miskiinaa wallaahi abadan jismii kee keessaa waan hin taane yaasuu malee keessatti immoo namni fa'i hafuura namatti naqee jechuudha. Namni hojii hojjettan fa'i wallaahi keessatti namni hojii hojjettan dhugaa rabbi haqa namaa ofitti dabarsuudhaaf hin jarjarinaa. Maallaqa namaa nyaachuudhaaf hin tattaafatinaa. Maaliif rabbiin yoo ati haqa eeggatte wallaahi waan ati hojjetattu keessallee barakaa sii ka'a. Wantoota hojjetattu hundillee tartiiba sii godhata. Namaanillee walii galtee qabda. Jaalala namaallee hin qabda. Yoo nama amanamaa taate beekta. Yoo nama amanamaa taane wallaahi rabbiin illee jechuudha akkasuma bakka ati hin beekne sitti gad dhangalaasaa birrii ati argattullee barakaa sii qaba jechuudha. Haqa keetiin dafqa namaa eeggattee gaafatti haqa namaa eeggattee waan hojjetattu kana hojjetatte ifaan ifatti kan haqa namaa ofitti hin dabarre. Gaafa immoo haqi namaa sitti darbuudhaaf namatti darba. Haqi namaa gaafa sitti darbu immoo ofirraa hatattamaa ofirraa baaftee qulqullooftee taa'uu barbaachisa. Maaliif guyyaa asirraa itti gallu hin beeknu. Guyyaa asirraa itti deemnu hin beeknu. Maaliif hadha jiraanne bor jiraachuu dhabuu dandeenya. Maaliif tikkeetti kutannee taa'arra. Tikkeetti viizaa eeggataarra waan ta'e. Amma fakkeenyaaf biyya namaa dhufuudhaaf viizaa eegganna mitire nus amma addunyaa kanarraa viizaa eeggataarra guyyaa tikkeettiin nuu citu hin beeknu. Viizaa eeggataa jirra waan ta'eef haqa namaa kana eeggannee haqa namaa kana akka inni nutti hin darbine. Gaafa immoo namni nama himatee gaafa immoo namni akkana jedhu hatattamaan dhugaadha akkasitti ji'a mana ji'a lama ji'a sadi naaf qabaatii nan kaffalaafi jedha. Kaffaluun liqeeffachuun fudhachuun wama jiru garuu kaffalaafi
hin boosisinaa uummata. Uummanni dhume boohee dhume uummanni dhufee jijjiirama jedhee akkana 450 350 waan akkasii lolaasee kan inni dhufaaruu jechuudha. Akkuma keessanii jijjiirame boorillee aara galfadhaadha. Garuu innaa karaa tafee innaa isin nyaattanii jijjiim jettanii ofii keessanii zanaatti jettanii ofii keessanii aaratti hin galfattanu. Rabbiin hadha sitti ittinsifatanuu jedhee jechuudha. Sitti mimmi'eessa jechuudha. Akka ati sanarra sharaftee hojjettu akka ati sanarra sharaftee hattuudhaafii waa hundi sitti mimmi'eessa jechuudha. Maallaqa namaa kana ija si jabeessa ija jabaattis hattuun zabanaa kana a'uuzu billaahi mina sheexaanir rajiim. Ganna baaftee miidiyaa irratti seenna baaftee inumaan kennu maal fiddi hoo jettan maal gootire? Keessaan sitti mattee keessaan naa kennaa kaffali yoo dhiira taates yoo dhalaa taates keessaan dhufee yeroo inni sitti matu maaliddi? Galasifan kaffala hamma nana eeggadhuun jettu waan sila waadaadhaan wal harkaa fuutanii immoo fixxanuufi maa karaattan biftu. Guyyaa jiraattan hanga jiraattan yookaan hirii hojjettan maal qaba? Garuu afurii namaa iji namaa gaarii miti jechuudha. Gaafa immoo kottoofattee ammas miidiyaa kanarratti dhufte Oromoodhumas hojii rakkata. Maaliif bakki walitti gatan hin jiru kaa? Gaafa duraa si dadhabnee gaafa duraa kaffal jennaan dadhabnee hojii keetii haqa namaatii jedhe ammas namni jechuudha. Hanga sila har'a mataa kee gassi cabsa jechuudha. Garuu hadhaa sitti fakkeessa malee bor abadan miidhaa karaa hundaan karaa ati keessaan baane miidhaa rabbiin immoo sirra kaa'u wallaahi haalli namaa baay'ee ulfaata. Kanaaf yaa obboleeyyan kiyya wallaahi namni nama miidhan wallaahi miidhaa kanarraa osoo of eeggattanii ana baay'ee natti tola. Wallaahi laazim miidhaan kun ajaa'idha gaarii miti wallaahi namni jechuudha dafqa isaa kanatti xuruuffatee fidee gaafa boohee jechuudha rabbi tosin kenne rabbiin abadan harka duwwaa gadi san deebisu jechuudha maaliif haqa isaati waan ta'eef. Kanaaf obboleeyyan kiyya of eeggadhaa kanama keessaan keessatti nama miidhamaa fi malee nama miidhinaa dhugaa rabbii wallaahi laazim akkasiniin jedha hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaannaaf tura. Galatoomaa ulfaadhaa. Warreen laayikii naan godhin laayikii naa godhaa. Warreen immoo haarawaa taatan sabiskiraayib naa godhaati maatii naa taasisanii jedha obboleeyyan kiyya. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaannaaf tura. Baay'ee.